Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 11 fi 12 akkas jedha. Yaa ilma koo adaba Waaqayyoo hin tuffatini, ifata isaas hin jibbini. Abbaan ilma isaa isa jaalatu akkuma adabu, Waaqayyo nama jaalatu in adabaa jedha. Warri Waaqayyoodhaan adabamtanii sirreeffamtanii guddattan baga gammaddan. Warri gadhiisitti jiraattan garuu warri akka yaada Waaqayyootti hin deddeebin, warri Waaqayyo yaada Waaqayyoo keessa warri hin jirre, warri Waaqayyoodhaan adabamtanii hin beekne, warri Waaqayyoon sirreeffamtanii hin beekne of shakkaa. Warri adabamtan, warri qeexxaamtan, warri qixaaxamtan, warri adabamtan gammadaa. Isin ilma Waaqayyoo, intala Waaqayyoo warra jaalatamoodha jechuudha.